waraanni bilisummaa Oromoo nagaaf jecha rakkoon Oromoo karaa nagaa hiikoo argatee osoo rasaasan dhukaasiini Oromoof Oromiyaanii waan isaanii maluu fi uummanni Oromoo waan barbaadu argachuun ni dandahama yoo ta'e jennee nagaaf bakka laannee waa hojjenne. Haguma nagaaf bakka laannetti ammoo albaadheesti yeroo hedduu akkatti waa ilaaluudha qaba. Wanni suni sodaa itti fakkaates haa ta'uu yookaan ammoo waraanni bilisummaa Oromoo akeekaaf kaayyoo isaa silaa kaqawwee isa kaasisee abbootiin keenya kumni kitillii ganama itti kitimaman sana waan dagate itti fakkaatuuttis hin beeknu. Gaafa wanti suni silaa Oromoon karaa nagaa waan barbaaddu akka hin arganne hubatamee yoo danda'ame marsaan biraallee itti haafufamu uummanni kun baay'ee rakkate keessumattuu ammoo bara ilmaan Oromoo afaan Oromoo dubbatanii barcuma aangoo siyaasaa harkaa qabu jedhamu kanatti duuti takkaamayyuu impaayeritti keessatti Oromoo akka miilanaatti mudatee hin beekne dhaabbachuu qaba. Amantaa jedhu amantaa qofaa mitillee wanti suni murannoo nama gaafata. Sana hundumaa goonee marsaan itti aanullee itti fufee wanti kuni xumura argachuu qaba. Gadadoon uummataa kuni akkaataa kanaani Oromoo bakka buutanii barcuma aangoo siyaasaa qabatanii masaraa mootummaa kaleessa hambaan halagaa uummata Oromoo gabroomse keessa ture. Keessa teessanii yeroo jirtan itti haalli akkasii qaanessaanii karaa keessan uummata Oromoo irra ga'uun dhaabbachuu qaba. Biyyittii sana keessatti haala mootummaan kun itti jiru kana akkaataa sanaani gara biyyaatti deebi'anii mootummaa kana waliin hojii hojjechuunuu liyaabiliitii malee asseetii guddaas hin turre. Kana hunda kaalkulee goone Oromoo irraa gidiraa, roorroo, du'aa, godaansa, hidhaa dhaabuuf yaalle ta'uu didee jechuudha. Haalli ta'uu diduun suni egaa akkuma sila sinii kaase albaadheessi akkatti waa hubate duula guddaa waraana kanaan dura takkaatuu bobbaasee hin beekne meeshaa guddaa kanaan dura takkaatuu dhimmatti bahee hin beekne guutuu Oromiyaatti waan nagaa booressu waan kutannoo fi murannoo nuti nagaa qabaanne illee fashalse waan akka gara fuulduraatti illee balballi nagaa gonkuma hin jiraanne taasise duula akkasiiti gaggeesse. Duula sana cinaatti ammoo olola guddaa waraanni bilisummaa Oromoo gonkumaayyuu sadarkaa hin jiru jedhamutti akka bittinnaa'ee cabee booji'ame harka kennate sanarratti duulli isaanii xumura argatee wanti adeemaa jiru waan harca'ee fi baqatee jiru funaanu akka ta'e ministeerarraa jeneraalirraa haga kaabinee haga warra ganda keessaalleetti gadi bu'ee ololli miidiyaa guddaan deemaa ture jechuudha. Nu yaa Oromoo akka waraanaatti akka abaa'ootti waan hojjennu beekna. Yoom eessatti akkamittiin akka hojjennus beekna. Sabni keenya waan barbaadu akkaataatti argatus beekna. Daandiin dheeraan dadhabsiisaan wareegama ulfaataa gaafatu yoo osoo achi hin gahamiini mootummaan kun qalbii godhatee bulguu ta'ee dhiiga namaa soorachuu dhiisee namummaatti yoo deebi'ee waan Oromoof malu otoo hin sharafamiin kaleessas ejjennaa keenya sharafame jennaan 2018 osoo keessaa hirmaatiin hafne ammas sharafame jennaan keessaa baane. Boriyyuu jira taanaan nagaa haasa'uu hin sodaan. Haga lilmee cittuu fi xurii qeencaa immoo gaaffiin Oromoo deebii karaatti hin arganne sharafamtutu jira taanaan immoo fudhan. Haala akkasiin duulli nurratti gaggeeffame waan hojjennu waan beeknuu fi yeroo adeemnes mootummaa kanarraa akka nama tiktiisarraati damma eeguutti waa tokkoyyuu irraan eegne waan ta'eefi nagaaf jecha immoo komitmentii qabnu argisiisuuf deemne irraa kan hafe sanaafis qophii qabna turre waan ta'eef duulli jedhames ololli ta'es
facaatii booji'amuu harka kennachuu guutummaa guutuutti WBOn sadarkaatti Oromiyaa keessatti tireetii ta'uu hin dandeenye irraan gahameera kan jedhamaa tures takkaallee lafarratti akka miidiyaa karaa foddaa televezyiinii fi sooshaal miidiyaa irratti afuufamu sana akka hin taane yeroo ofii keenyaa barbaannetti sagantaa fi karoora mataa keenyaan guutummaa Oromiyaatti lola irbuu shinniigaa labsuuni barbaachisee jechuudha. Yeroo hin jirtu jedhamtu jirraa gaafa jettu kumaatamaanidha baroodda jechuudha. Sanadha argisiise duulli irbuu shinniigaa. Duulli irbuu shinniigaa akeeka lama qaba. Akeekni inni tokko waraanni bilisummaa Oromoo intaatti ta'uu keessoonsaa tokkollee kan hin sochoone kan hin tuqamne yeroo barbaadetti akka barbaadee fi bakka barbaadetti duula barbaade gaggeessuu akka danda'u argisiise. Akeekni isaa inni lammataa immoo duulli irbuu shinniigaa. Egaa irbuu shinniigaa inuma beektu hoogganni ABO wal faana bakka tokkotti adeemsa qabsoo keessatti imalarra osoo jiru bobbaa sanarratti shiftoota Sumaaleetiin amantaatiin gargar baafamanii warri amantaa warri shiftootaa sun qabu fudhate darbuu akka danda'u fi warri sun immoo hin qabne ajjeefamuu akka danda'u gaafa carraan akkasii kennamuu fi Oromoo taane Oromummaaf manaa baane amantiif kutaatiin gargar baane kaayyoo fi akeeka silaa kaleessa irratti wareegamna yookaan immoo milkoofne galmaan keenya jenne sana hin sharafnudhani boolla tokkotti dhumatani tokkummaa Oromoo bakka sanatti itichani nuti ammoo egaa midhaan tokko yoo facaaste qolli achitti tortoree miciraan achi keessaa bahee biqileetu firii 1000 kenna. Isaan warra achitti biqilee nuti keessaa baane nuuf xaa'oo ta'ani fakkeenya riqicha nuuf ta'a waan ta'eef rakkoo keessoo keenyatti jiru daddaaqamaa fi burjaajii keessoo keenyatti jiru guutummaan guutuutti jechuudha. Umurannee tokkummaa waaltawaa dirree tokko irratti fiingee tokkoon hiriira tokkorra dhaabbannee guutuu Oromiyaa keessatti maqaa dhaaba adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromootiin qabsoo akka gaggeessuu dandeenyu kan ittiin argisiisne irbuu sana kadeebisnee haaromsine ta'uudha argisiisaa jechuudha duulli irbuu shinniigaa. Haala akkasii kana keessatti gaa akkuma gabaasa adda addaa argataa jirtanii karaa arraata biyyoolessaa Oromiyaa karaa Tiwiitarii adda addaa dhaabni kun qabu yeroo irraa yerootti apdeet ta'uu waan argamaa jiru injifannoo waraana keessoonsaa guutummaa guutuutti hamilee guutuu qabuu fi yeroo barbaadetti karoora isatti kenname galmaan gahuu danda'u bakka barbaadetti mololuu danda'u. Kana argisiisa lolli keenya miilana injifannoo guddaa meeshaas qabeenyas diinarraa buufanne. Haala akkasii kanaan duulli gaggeessinee hin dhaabbanne itti fufa. Duulli sun haga qaba yeroo qabaa jechuudha yerootti dhaabbatu. Manii qiyyaafannee adeemaa jirrutu jira haga gaafa maniisaa gahuutti guutummaa guutuutti Oromiyaa keessatti lolatu dhaabbata jechuu osoo hin taane duulli kun guyyaa fixed ta'eefitu jira jechuudha. Hanga guyyaa sanaatti itti fufee adeema. Kanaafi jaarmiyaan keenya keessoon isaa ka itite ka fiingee tokkoon dirree tokko irratti hiriira tokko jalatti adeeme argisiise. Waraanni bilisummaa Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti sa'aatii wal fakkaataatti ajaja tokkoon tarkaanfii bobbaa fudhachuu akka danda'u ka argisiise duula akkasiiti. Duulli kun bakka adda addaatti akkuma dhagahamaa jiru injifannoo galmeessaa uummata Oromoo olola diinni silaa waraanaan dadhabee miidiyaa irratti ol bahee afaan faajjii uumaa ture namoonni hedduun abdii kutatanii dhuguma waraanni bilisummaa Oromoo akkuma jedhame sadarkaa itti Oromiyaa keessanillee kan itti deebisanii mataa ol qabatanii jechuudha. Kana duulli irbuu shinniigaa kan inni argisiisaa ture. Haala akkasii keessatti
hogganni ABO kaabaa kibbatti bahaa dhihatti giddu galeessatti zooniilee 8 bobbeenchisanii waa hunda gochuu danda'an qabaatee haala ititee adeemaa jiru irratti nuti warra wal nu dhabsiisu ofii keenyaa wal dhabuurra warra wal nu dhabsiisu of biraa dhabnee wal taanee nutu waliin bahe nutu waliin du'a nutu waliin madaaha nutu waliin hiree tokko qaba nutu waliin hegeree Oromiyaa sheeppi gochuu jira waan ta'eef kanaaf akka soogiddaa wal arraabne walii galleetu akkasiin adeemutti jirra. Haala akkasii kana keessatti isin uummanni Oromoo inni keessaa silaa keessuma jira. Qabsoo kana keessatti wareegama haga battala irratti hiriiree lolee wareegamuutti jira. Kan diida hiree Oromiyaa keessa jiraate wareegama qaamaa kafaluu hin dandeenye immoo bakka jirtanitti ichitanii haala baay'ee ulfaataa olola baay'ee hamilee nama buusu olola gara maatii namaa diiguutti deemu kana hundumaa otoo gurra ittiin kenniin akeekaa fi kaayyoo nuti qabannee kaane qabsoo bilisummaa Oromoo keessattis isinis hiree itti qabdan qooda itti qabdan mirgas itti qabdanii dirqamas itti qabdan sana beektanii gufuu fi gufaata hundumaafuu osoo hin jilbeeffatiin warra wal nu dhabsiisu nuti isaaniin jecha wal dhabuurra isaaniin dhabuu nu wayya jennee wal taanee gaafa deemnu nuti immoo isin dhabuun barbaannu si waliin deemna akeekaaf kaayyoon keessan nuuf ta'a jettanii ejjennaa qabaattanii waa hundumaa irra tarkaanfattanii warri waliin deemaa jirtanii silaaftuu namni galata waliif kennu hin jiru. Galanni keenyi lafee cabnee dhiiga dhangalaanee lubbuu dhabnee yoo milkaa'ee bilisummaa saba Oromoo abbaa argetu galanni isaa sana. Garuu ammoo namni haala akkasii keessatti haala baay'ee daddaaqamaa ulfaataa kafirris diinnis ollaanis halagaanis hundumtisa inni beekus wallaalaanis afaan namatti haxaatu hundumaa dandeessanii dhufta waan ta'eef ulfina qabu ulfaadhaatiniin jechuun barbaadaa jechuudha. Nu waan barbaannu beekna akkamitti akka argannus beekna. Eenyu waliin deemuu qabnaa eenyu waliin deemuu qabnus beekna. Garuu uummanni Oromoo kadiida jiru. Egaa seenaa waa baay'ee hima. Keessumattuu ammoo barri kun bara teknooloojiiti. Barri teknooloojii waa hunda rikoordi godhee kaa'u keessatti namoonni hedduuni fuula dhedheereffatee yookaan fuula babal'ifatee zuumiirra taa'ee waa'ee ABO kana yeroo laga marqaa jennaan hunduu boojjitoo guurratee yaa'ee jedhan sana fakkaatuutti waan baay'ee haasa'u dhageenya jechuudha. Kun seenaamaaf galmaa'ee ta'a malee waa tokko ejjennaa waraanni bilisummaa Oromoo waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo irratti qabu tokko iyyuu hin jijjiiru. Hamilee namootaa tokko tokkotti bu'uu danda'a ta'a. Kanaaf iyyuu haala akkasii kana keessatti cichitanii dhaabbattanii yookaan immoo firm stand qabaattanii dhaabbattanii ejjennaan keessan kan hin jijjiiramneef hin daddaaqamne ta'ee woboorraa abdii qabaattanii gaaffii Oromoo karaa kamiinuu haa ta'u woboon osoo hin sharafiin galmaan ga'uu akka danda'us abdii irratti horattan waan ta'eef ittiin qaanoftanii jechuudha. Sinitti mee galata eenyurraan barbaaddanii ani isinirraa galatan barbaadu sinirraa galatan barbaaddanii dirqama keenya dhabataa jirra. Galanni keenya ammoo bilisummaa saba Oromoo sana ta'aa jechuudha. Empire Itoophiyaa waggaa 160 sanaa olii fi birookiraasii walxaxaa ta'een of ijaarte halkan tokkotti diigamuu hin dandeessu. Sadarkaa qabdi. Sadarkaa ittiin diigamuu danda'uu fi Oromoof ammoo waan inni malu argamsiisuu dandeenyu sanatti immoo on the right track jirra. Daandii isa sirriirra jirra. Sana dhibbanitti amanaa jechuudha. Daandii isa sirriirra jirru kana daandii gaaffii Oromoo hin sharafne Oromoon waan isaaf malu irratti argachuu danda'u yookaan galmaan geenyaa yookaan itti wareegamna. Jireenya qananii sadoo dhuunfaaf namni manaa ba'e hin jiru. Sana ammoo maatiin isaa namni isa dadhabu hin jiru. Maatiin isaa yoo isa dadhabe mormi abbaan baanne haacisu jetti Oromoon namni of dadhabu hin jiru. Kanaafi gaaffii Oromootu manaa nu baase
roorroo sanatu manaa nu baase. Sana galmaan ga'uufidha hojjenna. Galmaan ga'uu yoo dadhabne immoo itti wareegamuuf shakkii hin qabnu. Haala akkasii kana keessatti egaa haala kamuu keessatti burjaajiin kamuu yoo uumame abdii kutuu duuba deebi'uun gonkumaa hin jiraatu. No retreat, no surrender. Galmaan ni geenya. Shakkii hin qabnu. Maal akka hojjennu lafa irratti nutu beeka waan ta'eef. Isa qilleensa irraa dhiisa. Namni bishaan nyaate hoomacha qaqqabatetti Oromoon. Haguma ololli baay'ataa deeme lafa irratti micciirraan sun akka jabaataa deeme beekuu qabdu. Yeroo olola guddaa dhageessan. Lafa irratti qonxoxxaan sun akka jabaataa jirudha beekuu qabdu. Beekna maal akka hojjetaa jiru. Biyya bututaa dhufte. Waggaa 160 wanni of ijaarte waggaa 5 keessatti wanni expose goone jira. Waggaa hammanaa siniin hin jedhu garuu karoorfanne waggaa hangasiitti immoo iddoo akkasii geenya akka jenne lafa kaahanne sirriitti 100% akka gaariitti nu adeemaa jira. Olloonni biyya Oromiyaa koloneeffatan impaayiritii keessa jiran ollaan Oromoo akkamitti yaada? Maal yaada? Oromoo bilaalcha akkamii qaba? Impaayiritii keessatti maal akka ta'u barbaada? Dhaloonni har'aa isa kana bareecheetu beeka. Risk benefitii keenya kaalkuleet gochaadha sochoona. Callisnee ibidda harkaan hin qaban. Akka kaleessaatti pilaan B, C, D osoo hin qabaatiin pilaan A qofaan hin sochoonu jechuudha. Dhaloota akkasiitu dirree Oromiyaa keessa jira waan ta'eef. Dhaloota very democratic. Dubbatee rakkoo furachuu. Waan isan baasne lubbuu isaa qisaasurraatii dafee harka fudhachuu. Wal ta'ee dhaabbatee guutuu Oromiyaa keessatti yoo baroodi akka irraa bareedu ka beeku ganda gandaan wal ciree dhaabbachuun ammoo akka isa kuffisu kan beeku dhaloota waan kana hunda kaalkuleet godhachuu danda'u. Dhaloota akkasiiti waan ta'eef bubbeen kamuu gara kamittuu bubbisu isarraasu. Dhaloota akkasiiti qaba Oromoon har'a waan ta'eef waan itti qaana'uun qabu itti boonuudha qabdan. Impaayiritti bututaa deemaa jirtu kana dinagdeen laamsha'ee kufaa jirtu kana waraanni isiitii guyyaarraa guyyaatti harka kennataa jiru kana hamilee dhabee qawween ofiisaatuu deebi'ee wal tiksaa jiru kana maal keessatti hojjenne yeroo hangamiif maal hojjenne yeroo hangamiif immoo nu hafaa we know it. Kana sirriitti beekna jechuudha. Kanaaf abdii nurra kaayadha. Walit dhuftanii waraana bilisummaa Oromoo deeggaruuf yeroo jettanii deeggarsa mateeriyaalii qofaan laaliina. Oromoo taatanii maqaa waraana bilisummaa Oromooni caayaa tokko jalatti gaaddisa tokko jalatti walitti qabamuun nuuf deeggarsa. Isa kaanis bifa kanaan hammachuu yaala. Maallaqa qofaa involve gochuun barbaannu. Kanaan dura dubbadheeraan. Har'a yoo ilaaltu ta'e zooniileen kun hundi walii galee guutuu Oromiyaa keessatti irree waraanaa kuma kurnoota hedduu kuni fiingee tokkoon socho'aa jiru baajata mataasaa danda'e qaba. Inni sin achii buuftanii nuu kennitan immoo isa bonus abbummaadha sinii kenna. Itti gumaachitan dafqa illee keessan keessaa cobee biyya ormaa keessatti itoo biyya keessan yaaddanii rakkoo hedduu keessatti waan argatan irraa hir'uu qabaatan hir'uu keessan irraa waan nuu kennitan abbummaadha sinii kenna jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaa olitti guddata. Guddisuu keessaa waa gumaachitaniitu. Kan kanarraa hafee yeroo hundumaa yeroo walitti dhuftanii yookaan sababa duula tokkootiin yookaan immoo sababa sagantaa wayii tokkootiin qofaa ta'uu hin qabu. Sababa gabrummaa jala jirruuf gabrummaa jalaa ba'uuf immoo falmataarra jirruufi inni kun immoo akeekaaf kaayyoo keenya tokko nu taasisee hiree tokkitti bilisummaa barbaannu biyya keenya Oromiyaa dhuunfachuuf barbaannu qabnuufidha walitti dhufuu qabna. Kanaaf iyyuu duula irbuu shinniigaa si waliin dhaabbanna keessaa qooda qabaachuu feenaa yeroo jettanii maateeriyaalii yookaan immoo waan mul'ataa ta'e qabatamaa ta'e itti gumaachuutiin qofaa osoo hin taane isin waliin jirra. Akeekaaf kaayyoon isin qabattanii tarkaanfataa jirtanii itti amanna jechuun nuuf jabe. Kanaaf iyyuu bakka jirtan hundumaatti nama hammachuu ofitti qabu isa dallanes isa burjaaja'es isa wallaales yoo bilisummaa Oromootti amana ta'e walabummaa Oromiyaatti ni amana ta'e birmadummaa biyya sanaatti ni amana ta'e haga fedhayyuu haa ta'u diina waliin hin dhaabbatu taanaan garaa bal'adhaa ofitti qaba
akkuma keessoo waraana bilisummaa Oromoo ititee dirree irratti hiriira tokkorra dhaabbatee fiingee tokkoon socho'aa jirutti guutummaa addunyaa kanarra Oromoo faca'ee jirus hammachuuf tattaafadha. Isa garuu xannacha ta'e xannachi yoomuu foon hin ta'u muranis hin dhiigu hiddan qabu isa akkasii immoo hoolaa yeeyyii gogaa hoolaa uffatee nu keessa seenuu barbaadu. Yoomiyyuu jechuudha. Gateettiin qabsoo bilisummaa Oromoo warra akkasii baachuu hin danda'u. Inni sun rirmee dhaaba keessaati. Facaastuu tokkummaati. Isii akkasii immoo irratti of kitimaa jechuudha. Garaan laafiinaafi irratti of kitima. Ololee kabuluu barbaadu. Dhiigaa fi lafeerraa xurii daldalatee buruu ka barbaadu. Inni suni dhiigaan Oromoo ta'uu danda'a. Dhiigaan Oromoo ta'anii fi Oromummaa qabaachuun immoo gargari. Kanaafi asirratti cichaa dhaabbadhaa jechuudha. Isa amala funyee qabu ofitti qabuu dandeessa garaa bal'atte. Isa rirmee dhaaba keessaa ta'ee garuu nu horfuu barbaadu yoomiyyuu taanaan expose gochaa deemuu fi itti duuluun dirqama jechuudha. Warri akkasii yeeyyii gogaa hoolaa uffatee qabsoo bilisummaa Oromoo keessa dhaabbachuu barbaadu. Namni hedduun as keessa jiru baay'een isaa ofimuu kan hin barbaanne. Baay'een isaa ba'aa hedduu baatee ka deemu. Baay'een isaa hir'ina nuti dirree irratti qabnu akka inni expose hin taane dhaawwa keenya duuchee ka deemu. Baay'een isaa waan himamuun irra hin jiraanne hedduu ka hojjetu. Asitti himuun kan hin danda'amne hedduu ka hojjetu jechuudha. Namni hedduun as keessa jirtan akkasi. Isa kaan diida taa'ee akkasumattiin immoo illeensa bubbisu akkasii. Iddootti bubbisutti waan inni nama fayyadu jiraachuu danda'a. Dubbisa. Isa garuu rirma dhaaba keessaa ta'ee nu kuffisuuf bubbisu yoomiyyuu taanaan faayideen duuban deebi'ina. Itti duulaa jechuudha. Dirreen qabsoo, dirree walootii, dirree walta'insaatii, dirree fiingee tokkoon socho'aa jirru. Erbuun shinniigaa inni hoogganoonni keenya cichoomina waliin dhaabbachuu Oromummaa nu barsiisanii kan itti deebi'ee haaromedha. Duulli keenya duula milkii qabu, duula injifannoo qabu. Qaama sagantaa adeemsa qabsoo waggoota hanganaatti iddoo hanganaa qabuu qaba Oromoon jennee karoorfanne keessaa tokko. Kuni yeroo irraa yerootti sadarkaasaa eegee ni dhufa. Baay'inni duula keenya miilannaa ammoo gammoojjii Oromiyaa keessatti miti. Naannoo warra handhuura nu ciniinee handhuura Oromiyaa Finfinneetti dhiyaateeti. Dhabni kana booddee hedduunsaa gara sanatti ta'a. Hangi har'a lolaa turre, hangi har'a duulaa turre, hangi har'a dhiiga dhangala'aa lafee cabaaf lubbuu dhabaa turre, isteeppiinsaa inni gammoojjii keessaa achi baadiyaa Oromiyaa keessaa xumurateera. Inni kuunno jedhanii faggootti ilaalan kunootii jedhanii of biratti arguun dirqama waan ta'eef sana ta'uuf deema. Duulli keenya inni itti aanu baay'inaan bakka handhuura ciniinamne, handhuura irraa silmii sana bakkatti of buqqisuu dandeenyu iddooma waliin beeknu sanatti ta'aa jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo dhugaadhaa qarqara daangaarra hin jiru. Rakka Biraanuu Juulaa fa'aa Wallagga keessaa baasnee eessa keessaa baasnee ni ba'ee sirri hin darbe bira. Birgeediin hedduun isaa kan inni jiru amma riphisee akka ibiddaa dibameetu Finfinnee jala jira. Hin jiru Wallaggaa keessa Gujii keessa. Ka Wallagga keessa Gujii keessa jiru isa reeb leenji'ee waraanummaa dhukaasa shaakalaa jirudha. Ibiddi inni dibamee taa'u mukukkulichi gurguddaan siichi saaqan jennaan irree namaa nyaatu idduma jiru jira jechuudha. Harri shanan Finfinnee kan waraanni bilisummaa Oromoo hin marsine hin jirtu. Gaafa dho'e bobaa bulguu jalaa dho'a. Gaafa dho'e akka dubbicha mammaaksa bulguu dhagaan sun mana isaa keessaa irra bu'eeti. Uummanni Oromoo isii kana beeka. Yeroo warri jeneraala, ministeera, kaabinee, bulchaa gandaa jinniin bahee ofirratti diddigu uummanni Oromoo ni kolfa. Du'aa jiraa'ee maaliif barii jaladha? Dukkanatu hammaata waan ta'eef. Kanaafuu dukkanni barii jala hammaatu ifti barii bilisummaa aduun isheen alaabaa Oromoo moggaa lamaan diimtuu gidduu magariisa handhuurri ishee sun
ifa aduu sana taate aduu barii bilisummaa arguuf jirruu taate suni mallattoo ifti dhufuu dukkanni barii jala hammaachuu sanaa sadarkaa sanarra geenyeerra jechuudha. Mootummaan kanaan dura waan inni itti rarra'ee turetu ture. Caaseffamni biyyittii keessa jiru hundumtiyyuu hojii dhaabee humna waraanaa irratti qofaa rarra'ee ture. Wanti humna waraanaatti rarra'ee jiru suni amma humna waraanaa sana keessaan seenanii borobboranii tiniini muka guddaa jabaa fakkaatu yoo ilaaltu. Rirni garuu keessaan seenee miciraan isaa mar'ummaan isa gidduu jiru jabina mukichaa sana argisiisu nyaatee boossosee gaafanni biyyoota gadi ba'ee argitaa jechuudha. Mootummaan kun akkasi. Amma sadarkaa bara dargii gaa jaarroleen as keessa yoo jirtu ta'e mallattoo xumura dargii humnaan dargaggeessa mandara keessa gabaa keessa bakka meeqatti deemee qabee humna waraana godhachuu achi booddee gara Jibuutti deeme mallattoo sanatu jira. Dargaggeessa baay'inaan lafanni jimaa qama'u baay'inaan iddoonni bakkee bashannanaa naannoo puulii taphatan naannoo oolmaa bakka adda addaa silaa hojiin hin jiru dargaggeessi hojii hin qabu barnoota hin qabu haala akkasiitiin dargaggeessa barnoota dhorkatanii hojii dhorkatanii carraan jirtu waraana ta'uu qofa akka ta'etti mootummaan qopheeffate kun bakka jiru hundumaatti guutummaa biyyittii keessatti nama qaamnillee hir'uu dabalatee jechuu waraana godhachuufidha qabaa jira beektu kana. Walakkaa waraana sanaa garuu waraana keenya ta'an shakkiin Oromoo. Nassiniin jedhe inni amaarti sirootuu yataattaquut sirootuu yiffattaal jettuu asitti ta'aa jechuudha. Walakkaan isaa. Kanaaf waan hojjennu beeknaan isiniin jedhe abdii nurra kaayyadha. Duulli irbuu shinniigaa nun tuttuqiinaa jirraa jechuu maafi. Duula keenya meejar ta'e miti. Maayiner inni kun. Ololuma uummanni Oromoo maali dhiiroo hin jirtanii isinii ennaa piippiin akkasii burraaqee miidiyaarraa iyyuu jennaanuma deebbiitti kennine jechuu gabaabaa dubbi. Major Operation in Siege itti qophaa'a waan qabdan hundumaan kanuman isiniin jechuu barbaada.